Egaa amma haalli yeroo ammaa kana biyyi Beerut keessa jirtu hundi keessa nuti argitaniitii jirtu keessattuu biyyoota Arabaa kamiyyuu lola cimaatu adeemsifamaatii jira keessattuu immoo kan Beerut baay'ee tokko waan nama sodaachisuu fi waan baay'ee nama gaddisiisudha. Yooyyaa ashamaa harka fuunee kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii maskii fiqirii jira jirtu nagaa keessanii ani jira galata waaqayyoo har'a gaheetii jira. Akkasuma hordoftoota keenya egaa haala biyya keessa kana keessa jiru argitaniitii jirtu ijoolleen Beerut akkasumallee biyyoonni garaagaraa yeroo ammaa kana lolaan baay'ee miidhamaatii jirti. Garuuti immoo kan Beerut baay'ee kan nama gaddisiisuu fi baay'ee wanta ulfaataadha. Ijoolleen naannoo sana jiran otoo nanachi ta'e maaltu akkanatti dhagahamu hin beektanii akkatti awwaarri bub'eenyuun yeroo fooqiiwwan bineeyyen akkasiin gadi jigaatii jiru. Baay'ee ulfaataadha. Yeroo ammaa kana haalli jireenyaa baay'ee ximeetii jira. Waaqayyoon bakka haala jirtanitti isiniif haa eegu akkuma nagaadhaan nu baase waaqayyoon nagaadhaan biyya keenyatti nu haa galchu. Akkasuma immoo ijoolleen mana madaamii keessa hojjettanii naannoo sana jiraattan gaafa jarri keessan singatanii ba'an osoo duutanii qobaatti hin hafina. Maaliif taanaan isaanii lubbuu isaanii oolfachuuf yookiin karaa biyya biraa deemu yookiin immoo bakka baadiyyaa bakka lolli hin jirre deemu waan ta'eef isin immoo balbala gaafa sanarratti cufameetii bahu achi keessatti miidhaa irra gahuutii danda'a. Kanaaf immoo waaqayyoon qabbana nu buusee haalli irra jirtu kun baay'ee badaatii jira keessattuu kaleessa argitaniitii jirtu yeroo kaanii bakki kun rukutamuu fi keessaa ba'a jedhaniiti kan jalqaba namatti himan inni kaleessaa garuu sagalee nu hin dhagahamne. Nuti illee naannoo kiyya hin jiru jedhee obboleeyyan koo biyya garaagaraatii jiran bakka garaagaraa wanta jiraniif isaan illee zeegadhuma koo dhiiguma kooti waan ta'eef isaaniif illee yaaduutii hin qaba jechuudha. Egaa baay'ee tokko nama sodaachisa osoon anachi keessa jiraadhe maali jennee yoof madaalle baay'ee tokko kan ulfaatu amma yeroo ammaa kana jechuudha. Kanaafuu amma dandeessan of eegaa. Kanaaf immoo jara keessan biraa manatti haftanii balbala akkasiin irratti cufanii hin deemne isinillee wajjin hin deema. Ta'uu baannaan karaa biirootti isin haa deebisan yookiin immoo karaa barbaadanitti isin haa deebisan malee isin balbala isinitti cufanii karaa biraa akkasiin biraa hin deemne jedha. Obboloota koo waaqayyoon nagaa nuuf haa buusu. Kuni quxxaadha malee lolli dhuguma jira, lolli inuma jira. Inni akka baraanaa Beerut inuma qaxqaxamti yeroo hundumaayyuu. Isa akka baranaa kana baay'ee tokko bushaayee sokkisee hin beeku jechuudha. Ji'a lama guutuu walirraa osoo hin citin halkanii guyyaa dhalli namaa akkasiin dararamaatti jiranii warreen lubbuun isaanii lakkoofsa hin qabne dhumanii jiranii waaqayyoon lubbuu isaanii amaaruu akkasumarree waaqayyoon immoo kanarratti isin ga'e jedhee nu haa dhaabu. Wanti biyyi keessa jirtu baay'ee ulfaataadha. Baay'ee dhuma tokko nama jibbisiisa jechuudha. Karamitti akkamiin akka deemaatii jiruu fi karamitti akka deematii jiru baay'uma tokko ulfaataadha. Wanta dubbattaniif waan jetta si wallaalchisa jechuudha. Ijoolleen u'u jedhanii boo'anii maal jedhanii as keessaa asirrallee taa'anii imbaasotatti warri maaloo nu baasaa as keessaa jedhanii boo'anirree imbaasonni kan silkii jalaa hin kaasne meeqa isaaniitu jira. Nuti imbaasii hin qabnu beektanii gaafa rakkinni tokko nurra ga'e isinii dhaabbanneetii jirra nuyi waa'ee keessaniif dubbataatii jirra jedhu. Garuu waa'ee keenya namni nu dubbate waan takkittiin hin jiru. Waaqayyoon nagaa haa buusuu biyya keenyaaf. Akkasuma biyyi yoo nagaa qabaatte nuti kan dalagannee bullu yoo biyyi nagaa qabaatte. Maaliif taanaan yoo nagaa qabaatte biyyi keenya nagaa qabaatte taanaan wanti hundumtuu gaarii ta'a. Bakka itti jiraattu biyyatti dhalootti qofa osoo hin taane har'a osoo biyyattiin kun nagaa qabaachuu baatte waggoota dheeraa as keessa eenyu hin jiru. Biyyi Beerut biyya namni hundumtuu itti boqonnaa argatu namni hundumtuu afaansaa waan hundasaa itti baree as keessa jiraatudha jechuudha. Maaliif taanaan namni biyya Beerut ijoolleen afaan hin beekne biyya Beerut hin baratanii karaa biyyoota biraa deeman meeqa isaaniitu jira jechuudha. Biyyi Beerut biyya baay'ee miskiina qarshii dhabduyyuu malee biyya waan hundumaa keessatti baratanii biyya birootti jijjiirratanidha jechuudha. Ani akka biyya koo lammaffaattan jaalladha. Maaliif taanaan biyya bakkan daa'imummaa koo dargaggummaa koo biyyan keessa jiraadhe biyya waan hunda itti baradhe waan ta'eef hedduu tokko itti gammada jechuudha. Akkuma waan biyya kootii natti fakkaatti ammeenya hin fedhu ani boroo hojjedhee tan keessaa gala dhimma ishiiti jechuuti hin danda'u. Garuu yoo ollaan nagaa qabaate isinillee nagaadhaan bultu miti. Yoo biyyi kun nagaa qabaate kan namni dalagatee bahee galu nuti har'a kan mindaa nyaannu. Nuti har'a kan mindaan nu kaffalamu wanta hojjannee argannee biyyattii yoo nagaa qabaattedha mindaa sana qarshii sana hojjette kan argattu jechuudha. Biyyattiin haala kanaan itti fufte taanaan jireenyi dhala namaa unkaan mindaa nu kaffaluutti dhiisati
waanummaan qoonqotti nyaataniitu bulaniyyuu hangam akka nama rakkisuu ni beektu jechuudha. Baay'ee ulfaateeti jira. Waaqayyoon nagaa yaa buusu. Amantaa kam keessa iyyuu taa'atii waaqayyoon kadhadhaa. Biyya keessanii kun biyya kiyyaa miti dhimma qabnu jechuu hin dandeenye beektanii. Hanga keessa jiraannutti biyyi kamtuu biyya nagaadha jechuudha. Biyyuma akkuma biyya keenya lammataatti yaadutti qabna. Dhugaa baay'ee tokko nama sodaachisaa haalli irra jiru baay'uma tokko jechuudha. Innaa baay'ee tokko nama sodaachisa. Waaqayyoon nagayaa fidu. Kanaaf kana fakkaata obboleeyyan koo Beerut keessa bakka lolaa jirta waaqayyoon si wajjin haa ta'u. Hundumti keessanuu of eeggannoo godhaa. Akka baatanitti akka galtanitti isaan yoo sin barbaadan yoo ofii isaaniitti bakka barbaadan sin fudhatanii haadhaqanii malee isaan lubbuu isaanii baasuuf kaatu malee lubbuu abashootaa baasuuf waan hin kaanneef isinillee balballee akkasiin irratti cufame hin teenye isinillee kara barbaaddan wajjin hin deema. Bakkuma isaan deeman sana deema malee mana keessa hin taa'inaan isiniin jedha. Viidiyoo kana immoo laayik sheer gochuu hin dagatina. Warri maamila koo taatan immoo akkasuma na jajjabeessuu hin dagatinaan isiniin jedha. Turtii gaarii.